Naa rakkoo shan na waammatte rakkoo baanaan na irraanfatte jedhan ennaa deessu gaafatan. Galatoomaa. Sunqoo sunqoo jette maaramoo ennaa rakkoo shan na waammatte rakkoo baanaan na irraanfatte. Walaloo Zalaalam Abarraa irraan fuudhe. Akkuma beekamu jijjiirama amma dhufeetiin kan eenyummaan kanatti biyya keessa jiru. Kunuu mallattoo jijjiiramaati jechuudha. Kana duuba immoo artistiin Oromoo jiraa hin jiruu? Kana Oromoo miti alagaanuu ragaa ba'a. Pirezenteeshinii kanarratti jiru waan madaalu miti. Haa ta'uutii garuu gara fuulduraatti maaltu ta'uu qaba, maaltu ta'e, yeroo kanatti maaltu jira isa jedhu irratti aartistiin Oromoo akka aartii Oromootti waan ta'uu qabu akeeka itti himna jechuudha. Sirbaan qofa miti haasaanis. Akkasii moo akkas miti? Gachisiifame aangoon. Gaafa abbaan dhugaa dhaqee galma Minilik qabatu dhiigni Oromoo kan hin gammadiin hin jiru. Kan biyya isaarraa baqatee waggaa 45 biyya alaa ture mootummaan amma jiru dhiiga Oromooti jedhee otoo amanuu baate biyyatti hin deebi'u. Haa ta'uuti immoo har'a maaltu ta'aa jira? Dhaabbileen lamaan hooggansi Adda Bilisummaa Oromoo fi hooggansi ODP siyaasa akkamii uummata keenya irratti taphachaa jiru? Kun kallattiidhaan nu ilaallata artistoonni. Amma nuun diinagdeedhaan nu ijaaruu miti. Waa'ee isaas nu gorsuu miti. Kanan qajeelfama fudhadhu miira hawaasa Oromoo irraa hin qajeelfama fudhadhaan. Qabatamaan uummanni Oromoo waan inni keessa jiru irraa artista ana qofaa miti artistoonni dabballee tokko irraa ergama fudhate kan sirbu yoo jiraate inni I don't know mirga isaati parsanaalii garuu miti. Har'a dhaabi kun lamaan otoo uummata Oromoo istirasii tapha siyaasaa uummata jidduutti taphachaa istirasii keessa nu galchaa jiranii artistiis uummata Oromoo mara istirasii keessa otoo jiruu ammaalan godhe seetan gaafa wantoota maqaa dha'ee nurraa dhoowwiya Lammaa, nurraa dhoowwiya Abiy, nurraa dhoowwaa yaa biyya yookaan qeerrottan iyya gaafan jedhu dabballoon OPDO bariitusaa feesbuukiidhaan maal jedhan beektu? Namoonni qaamaan illee beeku. Gurbattii kana qajeelfamni kan kennamuuf Asmaraa irraa jedhani. Dhaabni hin galle gaafsan. Gurbattiin kun shanee ABOti jedhan. Nan eeggadhe guyyaa. Dabballoonni ABO shanee gurbattii kana OPDO qajeelfamatti kennee jedhan. Waa tokkoon isinitti hima. Dhalootiin ani keessa jiru biizii taanu miti kana quba qabaadhaa. Silaa yeroo mijataan kana caalu hin jiru Oromoon ijaaramuudhaaf. Warri hin bilisoomne jettan immoo ani hin walaboomne hin jenne hin bilisoomne irra hin jedhe malee. Bilisummaaf walabummaa gargar baasaa laalaa jechuun miidiyaan na fuuldura jiraafani. Dhaabbileen Oromoo maal argatan yoo jenne carraa wal ijaaruudha. Namni kamuu ogummaa qabuun bilisummaadhaan ijaaramuudha. Waggaa sadii afuriin dura bar barbaannu akkamitti sooromuu dandeenya? Barbaannus immoo akkamitti hiyyoomuu dandeenyaanis mirga. Mallattoo jijjiirama kanaati jechuudha. Taphni siyaasaa Adda Bilisummaa Oromoo fi ODP walakkaa jiru kun dhaabbachuu qaba uummata keenya irraa. Gaafiin Daafiin malkaa dhagaa kolba galaafataa jedha abbaan kiyya yeroo baay'ee. Maal jechuu barbaadde jennaan inni malkaa dhagaatti dhalate. Gudar. Warra midaa qanyiitu karaa malkaa dhagaa qaxxaamuree gudar gabaa oola. Warri kolbaa immoo gorfoo gararraadha. Ijoolleen tokkee kuttaa'ee hin beektu. Warri midaa qanyii shimalaan rakkisu. Amma kolbi kun gaafa iyya dhagahu asii gadee kaatee walakkaa gala. Jidduutti rakkate. Gaaf tokko warri midaa fi malkaa dhagaa kolba galaafateedha. Daafiin dhaabbilee lamaan kana ummata miskiina harka duwwaa qabsaa'ee jijjiirama kana fide jidduutti rakkisaa jira jechuudha. Akka nuti tasgabboofnee of ijaarree egeree biyyattii kanaa amma maal goona? Kamirra gorree kamiin haleeli jennaam? Hin rakkanneen. Kanaaf inni kun jalqabbii gaariidha Doktar. Mariin kun itti fufuu qabda jettaniittu. Inni karaa nagaatiinis qabsaa'u, inni karaa qawwee gadhadhe gatee galeeras karaa kana gara fuulduraattis nan hiikkadha inni jedhus yoo jiraate waliin taatanii yaa artistoota Oromoo karaa buleen asham jennee gara fuulduratti akka itti ijaaramnu karaa diinagdeetiin karaa maaliitiin biyya kana akkamitti ceesisuu akka dandeenyu isarratti inarjii guutuudhaan akka deemnuuf isin waliin taatanii akka qajeelfama walii laannu malee qoba qobaatti amma immoo maal kanaaf akkas nuu godha kana booda dhugaa haasa'uudhaaf Ummanni keenya tokko ta'eetu qabsoo kana kanaan ga'e, dhaabbilee lamaaniif immoo yookaan dhaabbilee hafaniif tokko taatan nutillee garaa buleen waan barbaanne gochuu dandeenya jechuun barbaada. Itti yaadeen immoo kan hafe immoo itti guuta. Xinnoo tureen hin carraaqu.